عليكم ورحمة الله وبركاته. الشما حركفوني أكم جرتني نقاق أبداني أمتك آلي أمتك أشتي إندين ناتشو سلام ناتشو إندت قياتشو علنا الحمد لله. ሃይሜና ቡራ መጥቷል ዛሬ። ቡራ እንግዲህ እንደ ሰማችሁ ነው ልጅ ወለድኝ ልጅ ያለ ነው። ደግሞ ሂሙሽዬ ከአንተ ልጅ ፈልጋለሁ ልጅ መወለድ ፈልጋለሁ አንተ ልጅ ወለድ ያለች ነው። ከአንተ ልጅ ፈልጋለሁ ያለች ነው እናቴ። ስለዚህ ሃይሚዬ ልጅ ውለድ ያለ ነው ቡራ። ሃይሜ ደግሞ ደነግጣ ሙሼ እንደዚህ ያለች ምን ላደርግ ታዲያ ብላ ሙሼ ዝላትና ማለችና መጣችና እንግዲህ ትናንትና ምን አልሽ አንቺ ከአንተ ልጅ ፈልጋለሁ አላልሽም? ሃይሜ እኮ እምቢ አለች ውለድ ስላት ያለ ነው። ሙሼ እኮ አልተቻለችም። እውነቴ ነው የምላችሁ ትናንትና ራሱ ሃይሜ ጋር የሽኮረመሙ ነው ሁለቱም። በጣም ትወዳለች ሙሼ። እውነት ሃይሜን እንደ ልጅ ነው የምታያት። እውነቴ ነው የምላችሁ። እንግዲህ ያሽኮረሙሙ ነው እነሱ። አዎ ምን ችግር አላት ብትወልድ ያለች ሙሼ። ሙሼ ከባድ ሆነች እኮ ሙሼ ከባድ ሆነች። እውነቴ ነው የምላችሁ። አሁን በፊት እኮ ትፈራለች ካሜራ ስትመጣ ወደ ካሜራ ማለት ነው። አሁን ሙሼ አልተቻለችም። እውነቴ ነው የምላችሁ። ምሬ ነው። ይመቻች ሙሼ። እውነቴ ነው የምልሽን። እንግዲህ ሃይሜ ምን አለች? አንደኛ የኛ ገና አልደረስም ልጅ ናና ገና ብዙ ነገር ይጠበቃል። የኛኒ ልጅ ቆይብህ አሁን አይደለም ሙሽዬ ያለች ነው። ሙሽዬ ደግሞ ምን ችግር አላት? እኔ ልጆች ይፈልጋለሁ ልጅ ማየት ፈልጋለሁ ከናንተ ያለች ነው። ሙሽዬ እንግዲህ እንደዚህ ስትል ሃይሚዬ ደግሞ ትንሽ ቆይ ሙሽዬ ልጅ መውለድ ያለች ነው። ፐረንኩ እብድ ያለ ነው። ይመቻችሁ። እውነቴ ነው የሚላችሁ ትችላላችሁ። ሙሽዬ አልተቻለችም እውነት እጋክ ማርጊተኒ ቡራኒ ሃይሜፍ ቡራን ቦታ ጅራጅሩ ጋር አኩማ ቤተኒ ጀቹዳ ቡራኒ ሃይሜ ሙሽዬ ጂን ወሊ ገለኒ ጀቹዳ ሙሽዬ ጂ ወሊ ገለኒ ፕራንኪ ራቲ ወጀተኒ ጅሩ ቡራ ፊ ሙሽዬ ወሊ ገለኒ ጀቹዳ ማልጀቴ ሙሽዬ ሙጫካቲ ናጉዳቱ በርባዳ ጀኢ ሃይሜ ረት ፕራንኪ ወጀና ጀዴ ቡራን ወሊ ገለኒ ጀቹዳ ሙሽዬ ወጀኒኒ ሙሽዬ ነጋ አከማ ሃይሜ ዱፍቴቲ አኒ ቡራኒ gargala ati ilma godhachuu kee barbaada hin jenne jennaan jette mushiyeen ennaan haymeen diddee jedhe uftee mushiyeen immoo maal rakkina qaba yoo ilma godhattanii maal rakkina ani ilma barbaada maal rakkina qaba yoo ilma godhattanii jennaan egaa masaatiin nuti ganaadha ilma godhachuu fi kan isheen jette jechuudha. ilma godhachuu ganaadha nu hafee jira mushiyee achiin geenye jette jirti maal jechuudha. Hayme ansiin gadiiti ko ijoollee ara achiin geenye miti geessanii jirtu ko ansiin gadii guddisaa jira bara maal taatan. Oh my god maal jechuudha etaayeetu akka kanaan mushiyeen hin danda'amne dhugaa rabbi dur ጊዜ gara kaameraa dhufte sodaatti amma haylenya taatee jirti jechuudha. Himachaachuu hundumaa biyyuu baay'ee tokko namatti toltu. Akkasiin wal biratti waan hundaas gammachuu ta'es maal ta'es akkasii wal faana bareeda malee wal gattanii girgirri yeroo hundaa hin barbaannu kun akka kana namni barbaadu tokko taatanii yoo dhuftanii bakka tokkotti yoo argamtanii afaan nagaatiin yoo haasoftanii kana barbaanna malee nuti girri hin barbaannu. baga nagaan dhuftanii siniin jenna. Girri illee haa badu. Egaa buraan tokkoffaa wayii hayyuuti. Hayyuu amma yoona kana argachuu hin dandeenye maal akka ta'e hin beeku jedhee jira. waan hin arganneef eegasatu beeka. Bilbilarraa kaasuu diddaa ta'uu boota gayyarattee waan rakkina isaa hin barreeffamtee akka fe'eteesi maqaa koo qulqulleessuu hin barbaada. Garuu amma ona kanatti
hayyuu hin arganne kan inni jechaa jiru jechuudha. Hayyuun kanaan dura yoo dhufte kottu yoo dhufuu baatte maalidha jechaa turte. Amma immoo eddee dhufee abbaan immaa buttaa jaraa galeetii maaliif jala shasha'uu barbaachise. Asba maalis ta'u maalis karaa namaas ta'u karaa uumaas ta'u argachuu hin dandeenye jechaa jira Buraanii. Maalumaafiyyuu hayyuu akkuma duraan gadi baatee dhidhiittattee dhaadattu sana amma kun abbaan immaa sibiree jiran taate gadi ba'iitii xaaxaa nurraa fiti nurraallee cinqitii nurraa fiti. Dhugaa rabbiin gaafa kanaaf hin deemna kanaafis baaliifis hin deema iddee jedheeti burukee cinqitii guddaa keessan galee anumtuyyuu jechuudha jararra anumtuu cinqame. Maqaa qulqulleeffachuu fi argachuu hin dandeenye maalis ta'e kanas ta'e jechaa jira. Waan isheen egaa suuqa galte moo mucaa sila san kun taanii jettee suuqa galte moo duroo abbaa ani isarraa barbaadu abbaa mucaa malee waa biraa isarraa hin barbaadu jechaa turte kanaan dura jechuudha. Amma immoo maal jechuudha ree asmaaf hin baatu maaltu oskuu barbaachisire eessa suuqa galte rakkaatu yaa buraa yaa weelake. Suuqa galuu nabduu hayyuun yaa rabbi akkuma argitan egaa argachuu hin dandeenye mayoona kanaatti jechaa jira. Kaleessammoonni fira moo baleessa jedha tokko viidiyoo waraabee maa biraa maan irratti daawwalta isha irratti hin daawwaltu maan irratti daawwalta jedha kaleessa. Eeshi abbaa immaa wayin abbaa ishee ta'anuutti daawwalanii yoon arganne akkam ta'a mare. Maan irratti daawwalta jechuun maal jechuudha taa'eetu maal jechuudha. Maan irratti daawwalta jedhama. Jechi beektamitti haan inni daawwaluu fi beeka. Obboleessa moo maali eessuman ta'eera maalii jechaa jira. Maan irratti daawwala burukeen jedhee miidiyaatti bahee dubbataa jira jechuudha. Akkuma argitan egaa moona kanaa wayii hayyuu argachuu hin dandeenye as jedhus achi jedhus moona kanaa jechaa jira. Waan isheen dhokatteef isheetu beeka. Wayin immoo yeroo barbaachisa ta'a akka feeteessi. Wayin iftaan boor keessa argamti jennee yaannaa burukee maqaan kee akkuma jettee maqaan keessan qulqullaa'uudha. Shakkii guddaan hansinitti uumee haimee jiniin amma wana kana walii galma abdanii gizee tokko kolfaa gizee tokko walitti buutanii wal nyaataniyyuu sabuma hayyuu kanaatiin jechuudha. Ilmoo qabda wanta isheen jetteefidha. Ati nama biraarraa nama ilmoo qabudha jetteeti yeroo hunda haimeen dubbataa jirtu jechuudha. Maalis ta'e sanas ta'e maqaa kee rabbiin si haa qulqulleessu maaliifi dhimma qulqullaa'aa jennee abdii qabna. Siifis uummata si jaallatus baay'ee jira buriyyee kan cinqamuu jechuudha. Namoonni baay'een cinqitii keessa jira maal dhageenya dhugaa rabbii baay'ee cinqamaa jira dhugaa. Kanaafiyyuu rabbiin keerima agarsiisu keerima nu agarsiisu hunda keenyayyuu ammaaf egaa intalaa fi haati wal koromamaa jiru. Mucaa godhadhuu ganaadha geenye maalidha jechaa jirti. Mushiyyeen ija jabaatte miskiina wallaahi in sodaatti yaa mushiyyee akkuma godhee burukeeni na tafaabbarii jedhee kadhate. As fidee egaa ilma godhadhaa ani ilma barbaadaa isinirraati akkasin ilma godhattanii jettee musheen jennaan. Hin geenye jette haimeen hin naate garuu haimee maaltu si naasise. Ay miskiinitti walla hin naate garuu garabbi gizenni mushee jedhu naam jettee uftennaan ati kaleessa mucaa godhadhu hin jenne mucaa kee arguu barbaadan jenne jennaan jennaan kunoo hin diddee haimeenii jette. Jedhee wanni ta'u maal rakkina qaba yoo mucaa godhatte jennaan naati iddee jirtu wallaatti saxxattee mushiyeetiin ilaalte dhugaa rabbi mushiyee lakki mushiyee jette. Parankii akkuma qalbii fakkeessee keessa argateera haimeetiin buraanii parankii siite milkoota jirti parankiin keellee buraayyee. Kan akkasiitii itti muddaa isiniin jennaa dhugaa rabbii kaleessa baay'ee tokko nama gammachiistanii haimiyyee kaleessa dhugaa dubbachuuf. Gammachuu akka ufii keetiin deemtee mana amaatii kee birallee buraallee akkasitti gammachuu sitti baay'ee tokko nama gammachiisa gammachuu guddaan namatti dhaga'ama. Yeroo hundayyuu akkasuma bilxii ta'ii siin jenna haimiyyee namoota baay'eetu otoo baalii wal waan irraan baasii naftuu jedhee cinqameen baay'ee na cinqee kan isheen jettu jechuudha. Maalis ta'e milkaa'eera. Ammallee guzoo wadafiiti isiniin jennaa dhugaa dubbachuufi. Egaa akka kanaan dhufaniiru parankiin illee
milkootee jirti jedhee yaada akka beekte atesi maaliif haimee cannaqus farankiin sun tasaa ka'ee jira buraafi jechuudha. Mushee dhugaa rabbii mushee daddaabde dhugaa rabbii maal ta'e walumaa godhatte waan rakkina qabaa. Ani ilmoo arguu barbaada ilmoo godhadhaati ilmoo keessan akkan arguun barbaada jette jennaan naate kakkii jechuun amma ka hinuma naate haimiyye maal si naannissee maaliif naate qashtii koo bareedduu koo abshir ganaadha tokkoffaa nuti ganaadha chingeenye kana biraan immoo alaamaa qabnaa kaawoo qabnaa jetti yeroo hundee haimeen kaawoo qabnaa jettu yeroo hunda buraaf haimee maal jechuudha koo ilmoo arguu አራት ልጆች ራሳችሁ እኮ በፊት የት ነው አለ አራት ልጆች ትላላችሁ ትጠይቃላችሁ። አሁን እኮ አራት ልጆቹን ረስታችሁ አሁን አትነሳም ስሮ ይሱማሙ የለም። አሁን አራት ልጆች በፊት የት ነው አለች አራት ልጆች ይላል ቡራ ሲገናኙ ማለት ነው። አሁን ግን አራቱ ልጁ ረስቶታል ቡሩከና ሀሚ አሁን እንግዲህ ቀርቷል። እሱ እንደዚህ የሚሉ ቀርቷል። ማንኛውም ደስ ብሎኛል። እንኳን በሰላም ዛሬ መጣችሁ። ትናንትናም ዛሬም እንደዚህ ነው። አማቲ ጋ ነው ሽር ጉድ ያሉ እናትቱ ጋር ማለት ነው። እናትቱ ጋር ሽር ጉድ ያሉ ነው። ሙሽ ደስ ብሏታል። አይኔን ዋርጊቱ ስለማዩ ዱጋራቢ ባይቶ ኮታ አይኔ ጃለተ ተታይ ሙሽን yoo haimee argituun gammaddi jechuudha dhugaa rabbii du'aa goote kaleessay shirranyaa miqqanyaa rabbiin sinirraa figeessu walirraa sin fageessu barbaadu rabbi jidduu keessanii haa baasu jette du'aa ajaa'ibaa gootee fi jechuudha jara lamaaniifu baay'ee tokko namatti tola du'aa isheen gootee fi du'aa sana ijoolleen akkuma tinii goote keerdi cabsisiste samii baaste dhugaa rabbii isa isheen akkas jette jechuudha dhugaa rabbiin tokko isaanaa godhu. Rabbiin jaalala isaanii haa kennu jaalala jidduu isaanii haa kaa'u shirranyaa jidduu isaaniitti haa baasu jenna gana ilmoo isaanii arginaa jennee abdii qabna achi geenya maalumaaf teessanas guyyaan tokko hin hafoon tateefi nuti ijoolleedha nuti ganaadha nuti ammaa bultii horachuu fi maanxisoo jechuu isaatii dafaa ilmoo nu fidaa nuti ilmoo arguu barbaanna. Siniin gadiyyuu tidaarii godhatee jiraatee ilma godhataa jira maal jechuudha sin amma yoomitti ijoolleen nama guddaa ofiin jettanii kanaa booda ijoolleen jedhina nama guddaadha sin kanaa booda waan akkasitti siniin jedha uummata qaalii waan kanaati prankiin ajaa'ibaati kan irratti hojjetanii naasisatanii jiru garuu lama ta'anii mushee fi buraan haimee naasisatanii jiru dhugaa dubbachuuf haimeen naatetti haimee miskiina wallaahi buraa qoy isheen illee kabbaadiiti sitti dhufte akkuma mala ishee si dhiisisti qoy akkuma ati goote kan amma isheen illee akkas goote si dhiisisuu nafu eeggadhu. Waan akkasiiti siniin jedha uummata qaalii uummata qashtii viidiyoon koo kana fakkaataa kan dhaggeeffattaniif galatooma warri isinitti tole warri na jaallattanii warri subscribe naan goonillee naa godhaa warri addisii taatanii eddee daawwachuun keessanii nafee homaa rakkina qabu harka rabbi isinii kenne rabbi namallee dabalee isinii haa kennu aafiyaa wajjiniini harka keessanitti fayyaa bulaa laayikii naa godhaa siniin jedha. Subscribe illee naa godhaa siniin jedha uummata qaalii uummata qashtii turtii gaarii isinii haa ta'u wanta na dhaggeeffattaniif naa galatooma. Videoon koo har'a kana fakkaatti asumatti dhaabbadha nagaan naa tura.